afaan Oromooti. Kophee afaan Oromoo. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun ogummaa harkaati. Har'as haaluma ogummaa harkaatii walitti deebinee jira. Akkuma agartanii hadda qaltulchuu deemu dubbachiiftuu afaan Oromoo eeta jedhamtu. Tolchinee jirra. Hadda tolchina akkuma beekamu dubbachiiftuun afaan Oromoo shan keessaa 2 tolchinee jirra jechuudha. Wajji ilaalla akkamitti akka tolchamtu wali ilaalla. Na wajji bu'aa viidiyoo kana dura darbee warroonni argachuu barbaaddan yuutuubarraa argattanii yuutuubni kiyya ogummaa harkaa jedha. Yuutuubarra seenaa ogummaa harkaa jedha. Sarchii godhaa, sabiskiraayib, laayik godhaa. Isiniin jedha jalqaba irratti kana ni qopheeffattu. Itti aansitanii kirrii bifa feetanii qopheeffattu. Anamma booraan qopheeffattee jira takkaa urjii. Erga qopheeffannee akkana ni qabna. Erga akkana qabne akkana ni goona. Akkana qabne as deebifna. Ergasii booda akkana qabne as baafna. Irraan isinii deebi'a. Akkanatti ni qabna. Akkana ni goona. Akkana qabne as baafna. Takka, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 erga doonii booda amma itti marraa takka 2 3 sadaffaa kana jalaan hin garseenna. Ergasii booda qabnee as baafna. Hunda bakka takkaa qabnee as baafna. Haala argitan kanaan amma takka hanga 4 takka takkaan deemna. Takka 2 3 4 5 hanga 5 kana takka takkaan deemna. Haaluma argitan kanaan. Agam akka dhoofne mirkaneeffannaa amma takka 2 3 4 5 6 amma bakka 6ffaa kanatti taraa 4 deebina. Sun akkam yoo jettan na hordoftu. Takkatti 4 deebina.
Amma 1 hanga 7 lama lamaan deemna. Takka jennee eegalla. Bakka kanatti ammas lama deebina. Lama lamaan dhoofna haga 7 haga 7. Torba akka dhoofne mirkaneeffanna. Asirraa lakkoofnaa jechuudha. Takka, lama, 3, 4, 5, 6 irratti mirkaneeffattu akka torba dhooftani. Takka, 2, 3, 4, 5, 6 takka nu hafe torba guutuudhaafi. Amma takka takka dhoofna. Ammas takka dhoofna. Amma itti aansinee lama lama takka dhoofna. Amma waan hafe kana lama lamaan xumurraa jechuudha. Bakka takkatti lama deebina jechuudha kana jechuun. Haaluma agartan kanaan.